Akkam jirtanii fayya qabdu bakka jirtanitti haalii qilleensa haalii siyaasaa haalii jireenyaa jiru akkam naga qabdanii fayya qabdu jirtu ijoollee Oromoo jirtu ijoollee Ameerikaa jirtu kan Awurooppaa jirtu ijoollee biyya keessaaf biyya alaa jirtu akkam isin nagaya irra haftanii offoltanii wanni siyaasaa hedduutu deemaa jira hedduu sadarkaa addunyaallee sadarkaa biyya keessa siyaasaan addunyaa siyaasaan biyya keessa waan hedduutu deemaa jira Ingilizii European Union keessa baat Brexit is official United Kingdom is out of the European Union out of the EU Great Britain is out of EU and Great Britain is going to be soon small Britain because Ireland, Wales and Scottish Northern Ireland they are going their own way Brexit yookaan mootummaan Ingilizii guddoon siyaasa addunyaa keessatti gahee guddaa taphattee Awurooppaa keessaa kalee baatee jirti tokkummaa Awurooppaa keessaa halkan qixxee kalee baatee jirti gadaan kun gadaa jechuun muummee ministeera Ingilizaa ka paartii conservative Boris Johnson Bojo jedhama maqaan isaa qabate conservative party European Union yookaan ammoo gamtaa Awurooppaa kan tokkummaa Awurooppaa keessaa Ingilizi baasee jira Ingilizi biyyi guddoon sunin biyyi durii guddoo jedhamte addunyaa kana kolonii akka malee guddaa goota Ingilishii nuu kan hundaayyuu kenniti biyyiti Ingilizi biyyi xiqqoo tahuu deemti Great Britain jedhama maqaa warra Great Britain is going to be soon small Britain Britain xiqqoo tahuu deemti Scotland referendumii biraa gaafannaa jechaa jirti Ireland kaabaa isaanis referendumii gaafachuun oolanii yookaan bilisa bayanii yookaan ammoo jechuun Ireland kibbaatiin Dublin walitti dabalamuun oolanii Wales isaanis jechuun mal daawwachaa jiran Ingilizii guddoon Ingilizii xiqqoo ta'uun ooltu jechuun Ingilizii kalee halkan qixxee sa'aatii Awurooppaa irraa kaatee jechuun Awurooppaa waldaa Awurooppaa tokkummaa Awurooppaa gamtaa Awurooppaa keessa baatee jirti oduu addunyaa malee guddaati oduu addunyaa kan isinitti barbaan Great Britain is officially out of the European Union since last night. Today, actually. America kale ture. Isaan biratti guyyaa har'aati. Daawwattoota jalatamoo fi kabajamoo argaa jirtan hundattuu oolmaa bultiin baraadha sun oduu guddaa addunyaa keessa oduu akka malee guddaa waan taateef Ingilizii jechuun waldaa Awurooppaa keessaa bahee oduu guddaa gurra isin buusuu qabna beekuu waan qabdanii fi isinitti himne. Kalammaffaa Coronavirus China rafa faca'ee addunyaa waliin gaggahuutu jira biyya hedduu keessatti coronavirusin yookaan virusin qofaa virusin jechuun dhukkuba sombaati wal fakkaatu ka dhukkuba sanyii sombaa dhukkuba jechuun sanyii hafuura hargansuuti wal fakkaatu sombaalee miti coronavirus biyya hedduu keessatti mul'achaa jira maddi dhukkuba kana China jedhamee yaadama China keessatti jechuun mootummaan China dhukkuba kan qolachuu fi torban tokko keessa jechuun hospitaal gurguddoo lama jaarsisee jira hospitaal gurguddaa lama ka dhukkubsata coronavirus qabu jaarsisee addunyaa jechuun akkamiin China akkamiin akka wajaartu China akkamiin akka hojjettu fi China akkamiin akka jechuun speedan waan tokko rakkoo tokko furtu addunyaan hordofaa baate coronavirus China keessa dhalatee addunyaa kan waliin gahuutu jira inni illee dhukkuba jechuun dhukkuba gosa jechuun hafuuran daddarbuu ta'uu danda'a jechuun dhukkuba jechuun hargansuu dhukkuba sirna hafuur baafachuu kan akka sanyii influenza fa'a kan akka sanyii SARS fa'a dhukkuba gosuunii jechuudha. China irra jechuun balaliin xayyaaraa ka godhamoo ka biyya addunyaa kana akka dhaabatu gaafatamaa jira keessattu jechuun waldaani hojjettoota xayyaaraa Ameerikaa jechuun Ameerikaan xayyaaressi gara China akka hin balaliine gaafatee jira. Waldaan paayilotota Ameerikaa illee waan akkas akka inni gaafachuu fedhu kan akka inni gaafatu maddi miidiyaan adda addaa odeessaa jira. Afrika irraa immoo jechuun xayyaarii balalii guddaa China tu qabu kan nama hedduu China fi deebisu ka China ti deebisu China geessu China fidu xayyaarii Itoophiyaa jechuun waan kana Aki qorate balalii gar China godhu dhaabu gaafatame ture garuu pirezidaantiin adoontaanii CEO'n hogganaanii humna qilleensa Itoophiyaa sarara qilleensa Itoophiyaa humni qilleensa ka waraanti sarara qilleensa Itoophiyaa Tawalde namni jedhamu
balalii chaayinaatti goonu yookaan ammoo himalaaf deemaaf deebii chaayinaatti goonu hin dhaabnu jedhee dubbatee jira. Hin dhaabnu jedhee dubbatee jira. SARS jechuun yeroo amma kana baay'ee nama sodaachisa jira. Kalee akkuma dhageennetti odurraa akka dhageettan taatetti Botswana biyya Gabiroonii keessatti Botswana Gabiroonii biyya Afrikaa kibbatti argamtu keessatti namni jalqaba ka mallattoo dhukkuba korona vaayirasii qabu argamee jira. Namni sun nama Chaayinaa irraa dhufe ka xayyaara Itoophiyaatiin deemuu jedhamee jira. Itoophiyaallee keessatti waan kanaan wal fakkaatu warri mallattoolee adda addaa qabu ka korona vaayirasii biyya Itoophiyaa keessattuu argamanii qabamanii jiran jechuun yookaan akka isaan nama walitti makamne godhanii jiran. Kun jechuun nama afaan meedikaalitiin koorantaayini ta'anii jiran yookaan koorantiin ta'anii jiran warri kun akka nama biraatti wal arganii dhukkubni daddabarsanii yookaan vaayirasii nama biraatti hin facaasne yeroo fi bakka ta'etti qabamanii yookaan ugguraman. Itoophiyaa keessatti wanti ta'aa jiru kana jechuun Itoophiyaan jechuun waan kana immoo qorachuu fi waan kana jechuun ofirraa qolachuuf waan kana malitti dha'uuf qophoofnee jirraa jetti. Qophaa'anii jirti Itoophiyaan. Korona vaayirasii Itoophiyaan ofirraa to'achuuf korona vaayirasii Itoophiyaan to'achuuf qophooftee jirti garuu warri afraan biyyattuu jechuun dhukkuba kanaan shakkamanii qabanii laaboraatoorii ittiin ilaalan hin qabdu Afrikaa kibba dhiig warra ergiti. Ammoo xayyaarii keenya karaa Chaayinaa deemuu hin dhiisu itti qophoofnee jirraa jedhan warri jechuun laaboraatoorii dhukkuba ittiin ilaalan hin qabne ka qophaa'eefii jiru. Warri dooktorii gahaa hin qabne ka qophaa'eefii jiru. Warri hospitaala hin qabne ka qophaa'eefii jiru. Warri jechuun rakkoo biyya keessa furuu hin dandeenye ka dhukkuba biraa daddarbaa to'achuu hin dandeenye ammoo ka korona vaayirasiidha qophaa'ee jiru. Laaboraatoorii Chaayinaattuu ergan. Dhukkubni kun jechuun laaboraatoorii dhiifama Afrikaa kibbattuu ergama. Dhukkubi kun mallattoon isaa dhukkuba jechuun wanni mul'ate kun korona moo korona vaayirasii miti ka jedhu mirkaneeffachuuf iyyuu ka erganii saampilii dhiigaatii fi akkasumas waan adda addaa kana irraa fuudhan biyyitti ergame biyya Afrikaa kibbaati. Garuu xayyaarii Itoophiyaa balalii Afrikaa kibbaa hin dhaabu maal jennaan mootummaan Itoophiyaa rakkoo kan qolachuuf yookaan rakkoo kan irraanuu fi qophii fixee waan hundaaniyyuu dhukkuba kan to'achuuf qophaa'ee jira. Kanaafuu xayyaarii Itoophiyaa balalii isa gagar Chaayinaa hin dhaabuu jechaa jiran daawwatoo jalatamuuf kabajamoo kun inni haala dhukkuba saarisiiti. Mootummaan Itoophiyaa Chaayinaa irraa jechuun dhaabuu hin danda'u maal jennaan horii guddaa barbaada doolaariin hin jiru isinitti jennee himne jirra. Mootummaan Abiy Ahmed Ameerikaa jechuun fuul itti buttee jirti. Ameerikaa jechuun fuul itti guuraa jirti. Miinyi itti guurtadhanii akka naannoo keenyatti yookaan ammoo jechuun nyaara itti guuraa jirti. Ameerikaan gammachuu hin qabdu Doonaald Tiraamp jechuun Itoophiyaan walii galtee Misrii wajjin qabdu ka jechuun hidha guddicha laga Abbayyaasan haga Itoophiyaan hin simatin Doonaald Tiraamp hidha guddicha san walii galtee mallatteessi jedhee Abiy Ahmedittu bilbilee himee jira maddi oduu Reuters. Kanaan dura Abiy Ahmed irra gammachuu hin qabu Doonaald Tiraamp. Maal jennaan Abiy Ahmed laaqana na jala nyaate laaqana kiyya irbaata kiyya Abiyyitu na jala nyaate biyya badii irraan dandamadhe. Biyyan badii irra dandamadhe muummichi ministeera biyya sanii noobeelii argatee jedhee gammachuu akka hin qabne ibsatee jira. Daawwatoo jalatamuuf kabajama bakka jirtan hundattuu oolmaa bultiin badhaadha. Oduu addunyaatti fi oduu adda addaa tokko isinitti himuu jira. Warri dhuftanii galatooma namkum tokkoof dhibisa jiran daawwachaa jira. Warri biraa dhaga'uu barbaadan qoqooda ishee gogoda waliin gaggaya. Donald Trump Abiy Ahmed jechuun daabboo na jala nyaate noobeelii na jala fudhate noobeelii sila ka argachuu malu ana waraan hagamii hagam hambise rakkoo hagam biyya hedduu keessaa baase garuu badhaas sila ka argachuu qabu ana garuu muummee ministeera biyya tokko badhaas dhiyoo kanatti argatee jira jedhee dubbatee jira. Gammachuu akka hin qabne dubbatee jira. Abiy Ahmed illee Afrikaa kibbaa gaaf deeme ani jechuun kaadhimamuu fi akkasumas noobeelii argachuu wanni an beekin jiru gaafii yoo qabaattan warra gaazexeessotan jechuu isaati deema warra garee noobeelii nan badhaasu ka Norway gaafadha. An qubiin qabu jedhee dubbatee jira. Donald Trump namtichi dhiyoo jechuun gaafa filannoo isaatii fi deeggartoo isaatiin dubbachaa ture Abiy Ahmed jechuun nyaata kiyya laaqana kiyya irbaata kiyya na jala nyaate noobeelii sila naamalu kan biyya badii irraa aanse oolche dhiifam kan biyya badii irraa oolche fudhatee jedhu kun amma jechuun Itoophiyaa fi Misri waa'ee hidha guddicha laga Abbayyaa gubbaattu ijaaramaa jira. Lagi Abbayyaa jechuun hidha guddaattu ijaaramaa jira. San gubbaatti araarsuu fi mootummaa Abiy Ahmeditti fi mootummaa Mohammed Al-Sisi walitti fiduu fi Washington DC gubbaatti yeroo ammaa kana mariitu godhamuutti jira. Mootummaan Ameerikaa jechuun waliigaltee gamii Itoophiyaa fudhachuu hin barbaanne ka bu'aa Itoophiyaa birmadummaa Itoophiyaa miidhuu dandayu ka fedhii Itoophiyaa tuquu dandayu mallatteessi jedhanii mootummaa Abiyyi gubbaatti yookaan ammoo warra Itoophiyaa ka marii kanaaf Washington DCtti argamu gubbaatti dhiibbaa godhaa jira jedhamee odeeffamaa jira. Donald Trump kalee telefoon bilbilee Abiy Ahmediitiin jechuun waliigaltee laga Abbayyaa ka mootummaa Misrii wajjin godhaa jirtan kan simadha waliigaltee kan akka isan mallasitanisan jajjabeessaa jedhee haamilee kenneefii jedhee akka inni dubbate dubbii himaa mootummaa Ameerikaa dubbatee jira. Dubbii kana sababa godhachuuni maddi oduu Reuters gabaasa bal'aa qabatee ittiin bahee jira. Reuters maddi oduu guddaa ka addunyaa gubbaa tokkoffaa
maddi oduu Reuters ashaagreedhaan yookaan ammoo Abiy Ahmed itira waliigaltee mootummaa Misrii wajjin godhamu ka hidha laga Abbayyaa the Great Ethiopian Renaissance Dam afaan faranjiitiin akkas jedhama GERD akki mallatteessu jajjabeessee jira jedhama. Donald Trump harki namni micciiruu beekan beeytanini amma kan rakkoo guddaa keessa jira inni mataan isaa harki namni micciiruun beekama rakkoo guddaa keessa jira mataan isaa maaliif impeachment waan jedhamu tokko dhageettanii jirtan impeachment jechuun pirezidaantiin tokkini yoo inni daba hojjate mootummaa yookaan pirezidaantummaa irraa buqqisu yookaan ammoo waajjira irraa kaasudha wanni sun taa'eef maaliin beeytanii mootummaa Ukraine gargaarsinii mootummaa Ameerikaa irraa argatu tokko kennuuf maan jedhe gargaarsinii kenna ammoo jechuun maal ilma Joe Biden naa qoradhaa ilma Joe Biden jechuun waan isa hamtuu barbaada hamtuu isa qoradha naa gad erga jedhe ilma Joe Biden jechuun paartii Democratii bakka bu'uudhaan nama isa wajjin filannoo dhufu yookaan filannoo kan gubbaatti dorgomuu deemu namni kun ittaana pirezidaantii mootummaa naannoo pirezidaantii mootummaa Ameerikaa ka Barack Obama ture Joe Biden qorachuu waan barbaaduu fi rakkoo Joe Bidenii qaba kanaafuu ilmi isatti rakkoo san keessene biyya sanitti iyyuu rakkoo ilma Joe Biden rakkoo isaa qoradha naaga darga because he was looking a dirt on him miidiyaan Ameerikaa kenne gabaasetti dhoqqee isirra barbaadu jira isfaaluuf maqaa balleessuuf maqaa ilmaatiin abbaa maqaa balleessuu fi dhoqqee yookaan ammoo rakkoo yookaan ammoo jechuun waan adda addaa kan inni keessan waan hamtuu naa barbaadinaa kenni amma maqaa balleessaa jedhu Donald Trump jechuun warra rakkoo keessa jiran biyya rakkoo keessa jiranii bulchaa Ukraine harki micciir akkas qabe meeshaa waraanaa sii kenna Raashaa wal dhabaa jirtaani Kiriimiyaa barbaaddani Kiraayimiyaan sirra fudhatame jirani maal si hagoonure waan meeshaa waraanaa jechuun koongireesiin ka qopheessettuu jira sii kennina garuu ati jechuun warra Ameerikaa keessa filannoon dorgomuu barbaadan maatii isaanii ilmaan isaanii ka achi jiran san yookaan ka isa wajjin nagada qaban suni ka isa wajjin daldala hariiroo adda addaa qaban suni beeyta warri irraa kaasne jechuun wa barbaanna waan hamtuu barbaadaa jirra warri waan yakkaa yookaan ammoo waan maqaa balleessa barbaanna odeeffannoo sun harka qabda dabarsinaa kenni jira Joe Biden ilmisaa akkinni jechuun rakkoo keessa jiru yookaan waliigalteen tataan tokko hamtuu godhee jedham dhagahee jennaan amma jechuun hidha laga Abbayyaa hidha guddicha laga Abbayyaa gubbaatti Abiy yeroo amma kana barattoonni Oromoo itti kaanii jiranii qeeroon itti kaanii jiranii biyyi keessa Amaarii itti kaanii jira biyyi keessa Wayyaaneen itti kaatee jirte hariiroon inni Eertiraa fi gaafa Afrikaa wajjin qabulleen akki gaarii tahaa hin jirtu Wallaggaatti waraan banee jira argee jira yeroo inni dadhabaa hidha laga Abbayyaa mootummaa Misrii bu'aa isaa eegsisii fi mootummaa Misrii yookaan Masrii mootummaa jechuun Mustafa Al-Sisi kiyyaa jedhe beeta Donald Trump Mustafa Al-Sisi abbaayirree gosan jaaladhuuti jedhe Mustafa jechuun Al-Sisin abbaayirree gosan jaaladhuuti Mustafa jedhan duratti Muhammad Al-Sisi jechuun abbaayirree gosan jaaladhuuti inni jiraachuu qaba maatii warra akka firaatti wallaalani akka firaatti wallaalan maatii warra akka firaatti wallaalani torbaan kan keessa jechuun torbaan darbe jechuun waliigalte jechuun Middle East yookaan ammoo Middle East jechuun baha jidduu galeessa Filisxeemii fi Israa'el jidduutti nagaa buusu Donald Trump dhiyoo kan qabatee gabbahee jira jalqaba biitii deeggarte Misriidha araari kun araara guddaadha araara jechuun jaarraa kanaati jedhe Donald Trump dhaadate araara kanaaf deeggarsa Al-Sisi barbaada Al-Sisiin ammoo jechuun maal deeggaree jira gabbahee Donald Trump waliin dhaabanna Donald Trump wajjin dhaabanna jedhee jira Abiy Ahmed ammoo jechuun yeroo amma kanatti yeroo akka malee mootummaan isaa biyyi keessa illee deeggarsi qabullee miti biyya lallee keessa noobeelii argasullee amma busheessaa jira noobeeliin isaa bushaawaa jirti noobeeliin isaa suchuun Abiy nagaa buusuu danda'a Abiy jijjiiran fi danda'a kan jedhu nam dhiisanii Abiy biyyi balleessu Abiy jechuun biyyi nagaa dhoguu deema wanni jedhamu waan jiruu fi yeroo akka malee yaraa yeroo inni akka malee dadhabu waan ta'eef Donald Trump dur dhaabachuu hin danda'u Donald Trump Abiy jechuun doolaariin dhufaa hin jiru investoroonni biyya keessa waa ergaa hin jiran kanaafuu Abiy IMF irra birrisi gadhiisifna IMF irra persentii dhibba agasiitiin liqeen Itoophiyaan durii argattu gadhiifama Faransaay meeshaa waraanaa sii kennu deemtee itti himna baankii addunyaa gubbaa gargaarsisi godhama Ameerikaallee jechuun gursha wayii afaan si buusti kanaafuu ati jechuun Misrii wajjin waliigaltee laga Abbayyaa ka bu'aa Itoophiyaa dabarsee kennuu dandaya bu'aa Itoophiyaa bu'aa Oromiyaa ka Oromoo laga Abbayyaa qofaa miti lageen akka xixiqqaa akka guuder akka fincaa laga akka daabus laga akka dhidheessaa fa gubbaatti jechuun wanti ammaan duubattu godhamu mootummaan Misrii to'achuu dandaya maal jennaan kun hundinuyyuu bishaan gara laga Abbayyaatti deemu miidhuu waan danda'uuf
mootummaan Itoophiyaa faliinni qabu waliigaltee kan keessa bahuu qabaa jecha namni hedduun dubbachaa jira. Waliigaltee kan keessa dhiisee deemuu qabaa. Ameerikaan jechuun Ameerikaan haala mijeessitii malee biyya jechuun murteessuu dandeettu miti waan Itoophiyaatii fi waan jechuun Misrii kan gubbaattu jedhee namni akka malee dallansuu qabu ibsachaa jira. Ameerikaan yoo haala mijeessite bareeda. Walittuu fiddee warri lamaan waliin mari'atu Itoophiyaa fi Misrii fi Suudaan wajjin mari'atanii malee Ameerikaan murteessuu hin qabdu. Ameerikaan waan kan gubbaa irratti aangoo olaantummaa qabaate Doonaald Tiraamp waan birmadummaa biyya Itoophiyaa miidhuu dandayu. Waan bu'aa Itoophiyaa dabarsee kennuu dandayu. Akka Itoophiyaan yookaan mootummaan Abiy Ahmed godhu dirquu hin dandeettu waan jedhudha. Abiy Ahmed jechuun hindoone hin jira jedhee fakkeessu farra jechuun bakki jechuun hidha laga Abbayyaa san daawwatee footoo kakkaa'ee gad erga jira. Footoo miti dubbiin Abiy dubbiin footoo miti. Warri waan kana mari'achaa jiru warri waan kan gubbaatti jechuun mootummaa Misrii wajjin taa'ee Washington DC keessatti jechuun marii gubbaa jiru. Warri kanaanii marii dhiisaa keessa galaa jedhin yoo bu'aa Itoophiyaa ka dabarsee kennu taate. Wanni kun jechuun yoo biyya sana kamiidhu taate jechuun mirga Itoophiyaan Oromiyaan laggeen isii misoomsuu ka dandeettu cufaayyuu ka ugguru taate jechuun bishaan haga jechuun waa hedduudhaan jechuun miidhaa guddaa qabaa jedhaman warri jechuun waa'ee bishaanii qoratu ogeeyyii waan kan gubbaa dubbata akka malee gaarii Abiy malee jiru doolaanis itti hafuuti. Doolaanis itti hafuuti jechuun uummata Oromoo qabaddi isa biraa qabaddi aangoo barbaadda horii barbaadda annaa gala jechuun ammaaf garuu tasgabbaa'e warri kan kee waan kan mari'achaa jiru biyyattu galcha jedhe. Bakka millenniumii san maal jedhan bakka millennium wanni maal jedhan jechuun hiddaasee giddibii san deemtee footoo kaatee gadhiistee jirta. Footoon sun fal guddoo illee hin taatu Abiy kan sitti mufen si gorsina. Kanaan duraayyuu simmeenya beqqalee nama waan kan hojjetu ijjeesiftee sin jedhanii si himachaa turani. Ati waan kan gootee jennaan habashaan si galaafachuu deemta hagammaati mitiiyyuu siin obsitu. Oromoollee sitti hin callisu waan kan gootee jennaan maal jennaan laga Abbayyaa kana jechuun laga Abbayyaa kana hidha guddichi kana bishaan guutu hedduun isaa Oromiyaa gubbaa dhufe. Bishaan guutu hedduun isaa Oromiyaa gubbaa dhufe. Lagi guutar Oromiyaa gubbaadhaaf dhidheessan Oromiyaa gubbaa dhufe. Lagi jechuun fincaa Oromiyaa gubbaa dhufa. Lagi daabus Oromiyaa keessaa ka'a. Laggeen gurguddaan hedduun Oromiyaa keessaa ka'anii laggeen achi guutan hedduun isaanii ammaan booda Baaroo Akkoobo maali cufa ifradda Beenishaangul Oromiyaa keessaa ka deemu Gambeellaa keessaa ka deemu. Ammaan dubsan gubbaatti ijaaramuu hin danda'amu ka jedhamu kun bu'aa Oromoollee miidhuu deema bu'aa Itoophiyaallee walumaa galatti ni miidha. Kanaafuu keessa bayi jenna daawwattoota jalatamuuf kabajamoo waa'ee hidha guddicha laga Abbayyaa isinitti himne. Ingilizii European Union keessa bayi isinitti himne. Corona virus Afrikaa dhaqqabe humna dontaane jechuun sararii qilleensa Itoophiyaa balalii isa ka Chaayinaa hin dhaabu jedhe durataawwan isaa jechuun obbo Tawaldeen dubbatee jira kan isinitti himne. Amma oduu eessa isinitti himna oduu oolmaya Oromiyaa maaltiin aduu meetanerra Shaashamannee jira Jawaar Muhammad Kofalee jira Shaashamannee shamarran shaashe Shaashamannee shambule shaashe shamarran shaashe shambule shaashe Shaashamannee ani jechuun har'a waan argee beetanii waa'ee Shaashamannee sun daawwadha jennaan dubartii Shaashamannee sun argee kamataa keenya dhuuf Shaashamannee shamarran shaashe shambule shaashe saamii gootu mataa keenya dhufe jechuun agartanii jirtanii shamarran shaashe kaarra galgala si wajjin gala galgala silkii si bilbila Shaashamannee shamarran shaashe manni keessa malkaa'uudha shamarran shaashe argine jirra jechuun Jawaar Muhammad shamarran shaashe isteediyeemii namni guute isteediyeemii Shaashamannee isteediyeemii Kofalee argitanii jirtan akkas yoo namaan jalatamti. Namaniyyaan tole abbiyyoo rabbii biraa tole Shaashamannee shamarran shaashe Shaashamannee shambule shaashe qoqqoota facaasa waliin gaa Shaashamannee kafaa'uun akkasiin simatamee jechuun hiriirii gurguddaan ka deeggarsaa namni isteediyeemii guute sagantaa kafaa'uu ka Jawaar Muhammad suniif gabbahe jechuudha. Biyyi kun cuftinuu biyya biltsiginaan herregachaa jira. Biltsiginaan eessa jira namni gaafachaa ture. Jawaar jechuun mootummaa fakkaata. Isteediyeemiin jechuun akka inni itti badhaatu namni akka itti simatu faashin shoo fakkaata. Faashin shoo shamarran shaashe shambule shaashe shamarran shaashe
shamarran shaashee shambuleen shaashee babbareedanii uffatanii abbootiin amantii abbootiin aadaa wanti hundinuu jechuun argitanii jirtan akki nama jechuun itti simatame amma kun mana arrabsiti. Okay jechuun akkasitti iyyuu shaashamannee namni bahee jechuun Jawaar Mohammad simate kofoleetu akkas simate biyya gootota qoreetu akkas jirtu mee ilmaan kofolee jirtu ilmaan kofolee jirtu ilmaan shaashe jirtu ilmaan kuyyaraa jirtu malkaa'otaa jirtu ijoolleen bishaan gurraachaa jirtu ijoolleen nageellee arsii jirtu qooma waayyu caakkiso jirtu ha jirtu jaalkii tokkotu jira Minnesota warra qoomaa takka beekte tokko dabarsise saayimmanna jirtu ilmaan saayimmanna jirtu ilmaan Jaafar washee jirtu ijoolleen caatimannaa hoo ma caatimannaa barreessa caatimannaa jirtu caatimannaa burqaa xunnoosoo jirtu burqa xunnoosoo caatimannaa burqa xunnoosoo maqaa sura kwalla jaaladda jirtu me barreessa ilmaan shaashoo gosi guddaan qubate gosa madarshooti madarshoon jirtanii akkuma roobeni ka walashee shaasheen ka madarshoo tedhan nama arsirra baradde kan cufayyu madarshoo juulla shombe jirtu me madarshoo barreessa madara abbuu xaroo warra abbuu xaroo jirtu bada arsitiyya bada arsi bada gada bada shaalla bada baalicho bada baaliyyo ilmaan si komando torbaan kan cufayyu guddoo nu boonstanii kanumaafi arsi ilmaan jechuun guddoo nu boonstanii jechuun akkaataan isin jechuun koraa kafaa watti simattan akka malee waan nan boonsuufi gosa arsii illee maqaa yaamee beekte akkasuma wal barsiisuufi jechuun halkasoon gosa Dr. Abdallah Hussein watticha dugaati nama akka malee jaaladhu nama akka malee dinqisiifadhu ana addunyaa kan keessatti nama arjaallee nama jechuun beekallee nama akkasii arga hin beeku Abdallah Hussein watticha jechuun addunyaa kan irra akiramee jira nama akka malee dandeettii qabu nama halkasooti fuuli rabbi isaa haa toluuti jechuun odosila waan irra kan bahee arge akka malee gammada nama akka malee sabboona nama akka malee qabsaawaa nama akka malee waliin jiraadhe nama guddoo jechuun influence na godhe Abdallah Hussein watticha dugaati halkaso funyimura jirtu agabaabsinu asumatti sheedama funyimura halkaso adamoonye gosa arsiiti kun cuftinuyyuu ayyuuba makko sheedama hodhitu huduga hiriyya huduga qaba war hudugaati hudugalleen qaba hodhitulleen qaba gosa baqqala dawaanoo fa'a huduga gosa abbaa amaanoo jedhee hiriyya ki tokko takkanatti ba daawwatoon jalatamuuf kabajamoo shamarran shaashee shambulee shaashee shaashamannee shamarran shaashee jenna shaashamannee shambulee shaashee shamarran shaashee shaashamannee birda barree malkaa'udaa birda barree har nageellee arsii birda barraa kuyyara birda barraa kofalee qooma bishaan gurraacha haa birda barruuti sun jechuun taate dubbiin haajan taate argite jechuun nama niyyaan tole abbiyyoo rabbii biraa tole dubbii hudug kadir haji tokkin hudugaatin hudug jechuun gurbana waliin galu huduga weege warashmanna caatimanna saayimanna weege abbakar jedhan abbakarii gosa jechuun umar suleymaaniti weege madara abbuu xaroo daawwattoon jalatamuuf kabajamoo ka jechuun ka arsii ka kafaawoo kan dhiisna birbaana dabarra jechuun shamarran shaashe jenne dubartii shaashellee agarree faashin shoo shaashe agarree maanguddoota agarree hayyoota agarree mata duree hardhaa ka bira jabaattu dabruu deemna mata duree hardhaa guddaan shaashamannee
shamarran shaashee shambulee shaashee shamarran shaashee gaaf booran deemnullee yaa intala boorana jenne sirbina intala boorana yaa intala boorana boonatiyaa jenne sirbina intala boorana illeen sulleen fagoo miti gurba tokko gurba shaashamannee jechuun shambulee shaashee qabna argita jirta intala boorana sun sirbuma keessa qub qabni malee jechuun argine hin beeknudha babbareedduun boorana illeen gaaf sun hin baati gabbaati gayyaati cuftinu ka gujii ka boorana ka gabraa ka garri cuftinu gayyaati eegee akkas enneen duddubata jechuun waraana jechuun wallaggaa tahuutu jiru waraan wallaggaa irra haasofna waraan wallaggaatiif lama magarsa mata dureen guddaan tokkin kana waraani wallaggaa kunini waraan akka malee hamaati jeequmsi kun jechuun nama hedduu miidhaa jira ummata fayyaaleeyyii jiruu isaanii baay'ee gaaga'ee baay'ee miidhee namni yeroo ammaan tana jechuun qotachuu fi facaafachuu ka qotate galfachuu daldalachuu olii gadda deemuu bobbayaa galtii rakkoo guddaa taate wallaggaa yeroo ammaa kana godini wallaggaa afraanuu jechuun seeri takkalleen hin jiru olaantummaan seeraa hin jiru mootummaan waraananii yookaan irreen ummata bulchaa jira ummati akka malee miidhamaa jira jechuun qonni bar darbe hin qotamne warri qotatee warri buna facaafatalleen yookaan ammoo funaannachuu hin dandeenye buna isa galfachuu hin dandeenye misoom wanni jedhamu ka mootummaa takkalleen hin jiru barachuuf barsiisuun addaan dhaabattee jirti yeroo ammaa kanatti wallaggaan jechuun fakkeenya si'oolii taatee jirti jechuun fakkeenya jechuun azaaba taatee jirti addunyaa kan gubbaatti wanni wallaggaatti godhamu kun nam dubbatuuf hin qabne malee sila waanuma gosa mootummaan suudanfaati daarfuur keessattuu godheefa yookaan suudanii kibbaa keessattuu godhe yookaan bar durii waan mootummaan jechuun ummata tigraayittiin adabe waan gosunitti wal fakkaata jechuun gaafa mootummaa ce'umsaafaa waan harargee keessatti oromoo godhan wanni wallaggaa waan sunii wal fakkaata jechuudha wanni kun ammoo namni dubbachaa jiru hin jiru wanni nama ajaa'ibu yeroo ammaa kana wallaggaa keessatti mootummaan jechuun tajaajila kennu kaisa guutumaa guututti dhaabee jira tajaajila kennu qofa osoo hin taane intarneetiin guutumaa guututti dhaabatee jira intarneetiin hin jiru telefoonii jechuun tajaajilli telefoonaa hin jiru telefoonii poostaa hin jiru namni waan takka wal quba qabu hin jiru waan takka namni wal dhagahee du'a ofii awwaalachuu boo'ichi walii gahuu odeeffannoo walii qabatanii jechuun garii kun nagaya garii kun waraana jedhee namni waliin dubbachuu hin dandeenye yeroo ammaa kana jechuun akka malee rakkoon guddaa wallaggaa keessa jirti jechuudha. Torbaan kana keessa jechuun raappoorteriin ka mootummoota wal ta'anii yookaan United Nation ka mootummoota wal ta'anii ka United Nation Finfinnee ture. Gaafuminni ture kan keessatti Finfinnee keessattu intarneetii mootummaan Itoophiyaa cufee yeroo gabaabaa fi baatii takkaa olii kan inni jechuun ji'a tokko olii kan inni wallaggaa keessa intarneetii cufe Itoophiyaan intarneetii cufuun akka malee waan badiitidha waan badaadha mootummaan Itoophiyaa intarneetii akka deebisu jedhee dubbatee jira ka wallaggaa kan namni quballe qabuuf hin jiru namni dubbateef hin jiru Itoophiyaan yeroo ammaa kana hidhamtoota siyaasaa hedduu hidhaa jirti wallaggaa keessatti naannoo adda addaa Oromiyaa Gujii Booran keessatti jechuun warra maqaa siyaasaa hedduu hidhaa jirti jechuu Itoophiyaan hidhaan kun akka hiikatu mootummaan akka dhaabbatu mootummaan hidhaa kan akka inni dhaabu filannoon duratti mootummoonni adda addaa jechuun amma kana waan itti dhaga'ame ibsaa jiranii ibsi ejjannoo jechuun Human Rights Watch ka torbaan kanallee kan mul'isa jechuun Itoophiyaan jechuun aadaa hidhaattuu deebitee jirti Itoophiyaan jechuun aadaa jechuun ummata jechuun hidhuu yookaan ammoo ummata dararuu jechuun ummata jechuun sagalee dimokiraasiitu jira jedhanii namni dimokiraasii gabbahe nama roorrisuutti itti fuuftee jirti wanni kun dhaabachuu qabaa jedhanii jechuun warra adda addaa dubbachaa jiran jechuudha. Dubbii wallaggaa kun maaltu jira yoo jennu dubbii wallaggaa kun dubbii siyaasati dubbii siyaasaa badde dubbii siyaasaa hammaatte dubbii kana mootummaan karaa waraanaatiin furuu hin danda'u jechuudha. Mootummaa qofa osoo hin taane warri mootummaa wal lolulleen warri riphee loluu of hin jiru yookaan bilisa baasuu of hin jirullee waan kana karaa waraanaatiin mo'achuu hin danda'an. Filannootti nu dur jira. Filannoo kana qophaahu yookaan yeroo gabaabduu fillee taanaan filannoon kun darbullee taanaan malii tokko dhahamuu qaba. Mootummaan jechuun waan kana jechuun armistice jechuun waliigaltee rasaasa dhaabu waliigaltee lola dhaabu godhuu qaba jechuun mootummaan waan kan lolii dhaabbate yeroo gabaaba fillee taanaan naannoon sanini jechuun tasgabbaahuu qabdi naannoon sunin tasgabbaahuu qabdi yoo akkas hin taane waraanii fal hin ta'u waan waraan kana kan dhagaye keessa mootummaan mo'achuu hin dandeenye mootummaan hin mo'atu. Namni garii mootummaan humni waraana guddaa qaba mo'achuu danda'a jedhan mootummaan humni waraana fedhi qabaatee jennaan mootummaan humni waraana fedhi qabaatee jennaan Tigraay mo'achuu hin dandeenye wayyaanee mo'achuu hin dandeenye wayyaanee miiliyoonii 4 ummati wallaggaa wayyaanee Tigraay olidha zooniin afraan kunin baay'inaan mo'achuu hin danda'u wanni wal mo'ataniif iyyuu hin jiru jalqaba Eertiraa mo'achuu hin dandeenye qawween
warri garii jechuun mootummaan waan kan waraanaan fixuu qabaa jedhee warri barreessu jiru olaantummaa seeraa kabachiisuu fi warri kun warri garaa yaadu warri jechuun waan kana jechuun dantaa uummata irrin kaayyatin jechuun haajaa hin qabne wanni amma deemaa jiru kan argaa jirru kunin kakkanaa jechuudha wanni nu amma argaa jirru kakkanaa jechuudha mootummaan waan kan waraana mo'achuu hin danda'u falattuu barbaachisaa jechuudha mootummaan waraana mechanized tahee waraana jechuun ammayyaa ka meeshaa gurguddaa qabatu naannoo sunitti argee jira mo'achuu hin dandeenye waraanii baay'ee miidhame waraanii abiyyi tokkoffaa mootummaan waraana mo'achuu waan hin dandeenyeef abiyyi waraana harkaa hin qabu waraanii Itoophiyaa harka abiyyi hin jiru yoo inni deema riphee lolaan yookaan waan ta'e wal lola jedhu waraanii san dhiisee magaala keessa nam qaqqala magaala keessattu nam fixa magaala keessatti nam fayyaaleeyyii ijjeessa maaliif mootummaan waraanii kun is jalatti bulaa waan hin jirree fi biyyi nagaa dhowwuu barbaada biyya shororkeessuu barbaada biyya jeequu barbaada waraan ajajuu hin dandeenyetti waan to'achuu hin dandeenyetti ittiin fayyadamin waan gaaf harkasi bahe to'achuu hin dandeenye waraanii kun beeka gaaf tokko Kadiroon maal jedhe naa qabadha waraanii kun carraan argamee jennaan waraan abiyyi aangoo irra buusuu barbaadu waraan mootummaa abiyyi fonqolchuu barbaadu waraanii kunin haala ammaa kan jiruun waraanii deeggarsa siyaasaa dhabee malee deeggarsa guutuu addunyaa dhabee malee waraanii beekamtii addunyaa dhabe malee sila haala ammaan kan jiruun waraanii fonqolchu godhuu danda'a abiyyi jechuun security isa jechuun humni tikaa isaa ka damalaash to'achuu danda'utti hin jiru damalaash mataan isaa Geetaachoo Asaffaa tahee jira waan to'achuu hin dandeenye itti fayyadamuu hin qabu waraanii tokkoffaa wanni inni mo'achuu hin dandeenyeef waan abiyyiin barbaadeef hin hojjetuuf abiyyi kan beekaa labbi torbaan tokko lama keessatti jechuun labbi muddamsuun waraana jechuun poolisii Oromiyaa humna addaa jedhe leenjisee Gujiif Wallaggaatti ergee waraana addaa kan inni leenjisuun irra nyaatame labbiidhaan muddamsuudhaan waraana ajajuun danda'uuni Shimallis Abdiisaa wajjin taanii poolisii kuma gamii poolisii adda ka Oromiyaa jedhame poolisiin sunini irbaata rasaasaa tahee jira jechuun poolisiin sun dhumatee jira nama hedduutti dhumate abiyyi faatii maal jenna waraan ajajuu hin danda'anii waraan kana jechuun ajaji isaallee jechuun Lammaa Magarsaa garii ittiin gammanne waan jedhullee dhageenne jirra waraanii jechuun Lammaa waan ittiin gammadiniif abiyyiif Shimallis faatii poolisii adda naannoo Oromiyaa leenjisne Wallaggaa gubbaattu bobbaasne ni mo'annaa jedhame poolisiin sunin ufii irbaata rasaasa qawwee tahee ummata fayyaaleejii ammoo dallansuun hedduu fixe anfilloot hedduu fixe gidaamit hedduu fixe begit hedduu fixe naannoo jechuun qeellami naannoo san keessatti ummata fayyaaleejii baay'ee galaafatu waraanii abiyyi jechuun maaliif waraanii kun waraan jechuun lolaaf hin qophaahin abiyyi dhuga dubbachuu fi humni waraana kan caal guddaa qabaachuu ni mala to'achuu hin danda'u malee meeshaa waraanaa gurguddaa hin qaba taankii gurguddaa qaba jeetii miigii waraanaa gurguddaa qaba suu 27 qaba laawuncheroota gurguddaa madaafa gurguddaa qaba itti fayyadama jechuu danda'e namni gari jechuudha aktivistootni maqaan dha'uun barbaanne mootummaan qawwa guddaa qaba qawwa guddaa kanaaf fayyadamee jechuun warra kan barbaadeessuu danda'a waan jedhu gorsaa jiran garuu miidhaa siyaasatiin abiyyi laakkuminni Oromoo miidhaa deemuun laakkuminni Oromoo ijjeesaa deemuun Oromoonis jibbaa deemu waan Wallaggaa duul baneefi beek gindhiir keessa baqate gindhiiritti dhufu gabbuu sodaate waan Wallagga jechuun madeessa fi qeerroon jechuun kiiloomeetirii 45 Finfinnee irraa Bishooftu karaa itti cufte abiyyi jechuun ummata Wallaggaa dhiigsaa ummata Wallaggaa ijjeesaa qabeenyi isaa mancaasaa barbadeessaa biyyi isaa gubaa bosonaa daggal isaa mandhee raasaa isaa balleessaa bun isaa mancaasaa jaalmarroo fedhi sheexanallee wallolee jennaan Oromiyaa keessatti akkinni deeggarsa argatu hin jiru kunin jechuun mootummaan akka malee kasaara jechuudha abiyyi yeroo gabaabduu fi naga dhabuun kunini yeroo gabaabduu fi waraanii deemuun kun filannoof na gargaara jedhe yaadu ni mala maal jennaan abbaan irree filannoo hatu yoo hin dandeenye haala filannoo hachisiisuufis qopheessu waraana fa'uumuni naannoo garitti akka filannoon hin godhamne godhee irraanuu ni mala garuu abiyyi waan inni beekuu qabu filannoo kanaan mo'achuu hin dandeettu filannoo mo'attee bulchuu hin dandeettu abbaa irree ta'uu hin dandeettu abiyyi waraana harkaa hin qabdu dinagdee cimaa hin qabdu humni tikaa harkaa hin qabdu international supporting diploomasiin kufaa jirta Ameerikaan akka duris duub dhaabachaa hin jirtu Doonaald Tiraamp jala hin beektani laaqaan jala nyaatte noobeelina jala fudhattee dhasitti aaraa jira amma kan ammoo jechuun
wanti laga abbayyaa kan mallatteessitu malee fuulsii kannachaa hin jiru mallatteessin jecha dhiibba si godhuu jira European Union waan sin jedha argaa jirta